tokkummaan barbaachisaadha, nageenya barbaachisaadha. Nageenya buusuudhaaf immoo mootummaan waan isarraa eegamu gara bal'inaan hanga dhumaatti gochuu qaba. Qaamni nageenya buusuudhaaf walitti dhufe hundi gara bal'inaan hawaasaaf jecha, uummataaf jecha, dhaloota ol biqilaa jiruuf jecha, jaartiif maanguddoodhaaf jecha nageenyi barbaachisaadha. Isa kanammoo ayyuun beekumsa qabuun gumaachuu qaba. Beektonni maal gochuu qabu? Waan ittiin hawaasni nagaa buusu sana ol fidanii qo'annoodhaan fidanii deebisanii inni suni akkamitti akka inni hojiirra oolu qoratanii dhiyeessuu, itti fayyadamu, akka qaamni bulchiinsaas itti gargaaramu, hawaasnis waan sana akka itti gargaaramu humna ta'uu qabu. Hawaas hundumtuu qindaa'ee naannoo jiruun biyya isaa eeggachuu, naannoo isaa hubachuu, wantoota barbaachisaa ta'an irraa barbaadamu hundumtuu tumsa gochuudha. Nageenyi yoo jiraate malee eenyuyyuu kallattii adda addaatiin jiraachuu hin danda'u. Inni oomishus, inni baratus, inni barsiisus kallattii adda addaatiif jireenya isaatii hidhee biyya kana keessa kan tocho'u uumaadhuma waaqaatiin kan uumamee jiru hunduu bineensi caakkaa ta'ellee nama ta'ellee hundumtuu nagaa barbaada. Nagaan jiraate malee immoo baanii galuun hin danda'amu. Nagaan jiraate malee barachuun hin danda'amu. Nagaan jiraate malee oomishachuun hin danda'amu. Waan nageenyaaf barbaachisu tumsa dhuunfaa koorraa kaasee hawaasan waliin hojjedhu, yuunivarsiitii keessatti hayyoota waliin hojjedhu wajjirraan nageenyi akka dhufuuf sadarkaa mariitiin, sadarkaa beekumsaatiin, sadarkaa ergaa dabarsuutiin hawaasa wajjirraan tumsa tokkummaa cimsuu danda'u ijaaruutu anarraa eegama. Beekaan akka beekaatti gama kamiyyoo otoo hin gariin beekumsa isaatiin otoo nagaamaaf nagaama maddii dhaabbate, dhugaa maddii otoo dhaabbate baay'ee barbaachisaadha. Dhugaa baasuun immoo biyya kana keessatti iddoo guddaa qaba. Dhugaan jira taanaan namni hundumtuu irratti olii. Haaluma yeroo irratti hundaa'amuudhaan godinaaleedhaa ka'ellee amma aanaatti amma biyyi uummanni bakka hojii isaatti jiruttis nagaa kana irratti nagaa labsuudhaaf nagaa akka bu'uu fi uummanni keenya waa'ee nagaa barachuun hin barbaachisa.